miti. Kennitaafi ala baatee akka feete taate jechuudha. Akka ayyiriin sirratti hin qabamne dhoksita ishee. Gaa bakkan deemu maratti fudhadheetuman deema. Maaliif taaziyaan ta'e? Bakka hundattuu. Kanan itti boonsu, kanan gammachiisu, kanan itti agarsiisu bakka namni jirutti. Malee miidiyaa irratti shuwaashuwaadhaan miti, muuziqaadhaan miti. Amma akka akki kun nan nan ta'uu jedhaarta amala koo keessatti hin fudhadhu jedhaartaati. Ay, viidiyoo sana natti agarsiistee yaada koo na jijjiirsisu. Kan jaraa naan taane hin jenne an jaraaf nan kabaja. Garuu viidiyoo jaraa ilaalee an wanti natti wanti yaadneen jijjiiru hin jiru. Wanti natti dhaga'amu tokko iyyuu hin jiru. Oromoo ija kanaan Aleksi bakka dhaabatee hafe. Oromoo keessa namni dhaabatee hafe si. Maal nan fuudha waggaa dhufuun fuudha. Yoom fuudha? Fuudhi kaa'u dhugaa rabbii guyyaa sargii kan keetii nan dhufaa fuudhi. Maal dhufta ree sin fuudha? Indee nan dhufa. Minnoo. Abdii waan akkasii kan barreessina. Wallaahi sargii kan keen dhufaa. Hin dhufta ee dirqama dhufta. Si malee hin ta'uu sargiin sunu. Wallaahi. Wallaahi. Eenyu jedhe? Anuma jedhe. Way faxaari. Ishi. Hin allaaggattamu. Muudii qabachuudhaaf. Booda yoo fuute ati ni ati bakka yaani akkana roomaantikii hin hojjettu fatan jettu maal hin jettu ati manuma keessatti bakka bo'aa bichaa bakka cidhaa bichaa na wajjin dhaqaa galtaa. Romaantikii miidiyaa moo hin hojjedhu ani? Romaantikii miidiyaa hin hojjedhu. Sawii illiñ, sawii waqilliñ. Namni na ajaju na dinqisiifatu moo min yaragal? Argitan guys. Isa kana feetaati? Yes. Show show Dubartiin waan akkanaa kana bara kan barbaaddu. YouTuber ነሽ እንዴ? ኦኬ የዩቱብ ቪዲዮ እንሰራለን፣ ችግር የለውም። Ishi baqa waliin hojjenna. Yoo fuuta Alex. Gaafa heerumaaf qophii taate. Ani qophaa'ee jira amma. Ji'a takkaaf ji'a lama san caalan turu. Ji'a takka lama. Duraayyuu hidha abbaayin haga inni xumuramuuf eebba isaa eegaa jira. Eega inni eebbifamee anis na heeruma jedhee jira. Qorataa akkam gootee? Qorataan lixe. Eessa lixe? Isa inni erga lixee bubbule. Walumaa galatti ani amma ji'a dhufu keessa sargiin kan koo. Inni du'e Abdishaa. Garuu ati gaafa heerumtu namoota miidiyaa kana irratti wal faarsanii, wal afarsanii, wal gingilchanii awwaara kaasan baay'ee jira. Umuriin isaanii hin dheeratu. Dhabnee jirra wal biraa. Takkaa takka an takkaa nam nama bultii kiyya keessa galchu tokkaa miidiyaa irratti as baasee hin baasullee baaseellee hin beeku. Ee, akkas Asirra godha. waliin harkuuf asirra walillee hin harkuuf. Hin nyaatamta manumatti manumatti wanti godhadhu. Naan eemna Anillee gabbadha. anillee duraan sin fuudhadheen ture waan tokko tokko argeetu mul'ise. Wallaahi baga dhiiste. Ani immoo baga dhiiste. Ani asis hin baasne hin baasu sa'aatii waan hundi xumurame guyyaa sargii keenyaa qofa as baafna. Ayi as baasaa achi baasaa ol baasaa gadi baasaa sun dhimma keenya miti garuu ani ani duraan singiliidhuma akka kootiin si se'an ture namoonni baay'een dabaree qabatanii akka jiran Eh banne salfii yoo lakkoofte baxxaam yoo akka carraa taate malee wallaahi baay'ee baxxaam anuu kan walii Lakki keessa akkaataan jarri itti salfii qabatan immoo nama aarsa beektaa miskiinummaa jaraa. Isa Wallaahi. kanaanis as dhaabbadhu kophaan jira. Atis na eegi kophaan jira. Ati sanaanis na eegi kophaa. Hin ta'u akkaanitti jireenya namaa irratti taphachuun hin ta'u lubbuu. Namuma tokko qabadhu. Beekatu haa karaa gadhiisu hoo dhagaa jiraatte abbaa ta'e hojii jiraatte ani beekaa isiin akkas ji'aa jira nama hedduu jira. Aleksiin beeka baay'ee. Kanaaf Nama hedduu jiraan kun akkamii? Situ jedhe. Situ jedhe. Jechuun? ትንሽ ጉራ አስመሰለብሽ። ምን ሆነሽ? ከየት አመጣሽ? Leengadhuma dhagaa jirru keessaa fitti nama lakkana. Abdii maal barbaadda? Abdii Shaggoo. Urkoo gastii miti bar. Kan walitti ergannee jirra malee. Situ jedhe. Situ jedhe. Yaa Rabbi. Na ishee Abdii saasuma jala barreeffadhu dhimma qabdu si deebisa deebii. Yes. Waan akkasii akkasiitti wal hin beeknu. Qixxaaraa fuudhaarra nyaannee rabna. Nafsi. Wallaahi. Qixxaa boqollaa. Bakka ani amma Qixxaa boqqollaatii fi gommana baxxaamii nyaachuuf yaadee jira biyya galeessa nyaachuuf ta'a. Maaziriin nu hojjedhu jedhiin guyyaan nuuf. Maazariidhaan dhufeensi ni hojjedha jedhiinii jedha. Indee jaartii labar dadhabduu Guyyaas dhufe guyyaa dhaqe kan harka haadhaa kan nyaatan harka haadhaa kan nyaatamu bar. Amma hojjechuu rakkoon qabu nan hojjedha. Gin harki haadhaa gizee suusii namatti tokko akkasii nyaatantu jira. Kottu ka dura kottuuti ishiinuu si hojjetti. Kufee lafa jira bar. Kottu kabbi. Buldiingii irra jirta. Lafa moo gubbaadha manni keessan kan galtan? Nuti moo nuti lafarra gala. Okay. Isiniin gubbaa meeqa jira? Fooqii meeqa jira? Foggaraadha. Eh? Yoo foggarsi nu Wallaahi dhuguma jedhaara. Ariif ariif qaldi. Nama ajaa'iba. Finfinnee mi kan jiraattu Alex? Aarsitee. No, manni kan galamu jalaaf gubbaa akkas akkas gubbaa akkas galan koo ani koo yeroo Finfinnee ture akkas jalaaf gubbaadha kan galamu. Akka afur moo sadii akkasiitti na fakkaate fooqettiin sun. Saniif ani meeqa farra jirta kottu yookiin lafarraa immoo gubbaarraan galtanii jedheen. Kun koo fokkoraa miti baay'ee. Finfinnee jira barra amma laale biyyatti amma haadha abbaa kan kooti biyya keenyatti lafumarra galla hundi keenya. Finfinnee garuu fooqii mi kan keessa jiraatan? No. No wallahi anu koo yeroo achi turettiif gubbaaf jala akkas lammaffaa irra galee beekta. Lammaffaa moo sadaffaa irra akkas galla. Gubbaa irraanis jira akkas wal jalaa gubbaa jira. Saniif akkasi gaafadhe ani normaalii man gaafadhe. Otoo amma Shaashimannee Burraayyuu akkas akkas ta'e mana lafarraati biyya keenya keessa kan baay'atu. Inni Finfinnee jiraataan koo kan Finfinnee gaafachaa jira bar.